Kun limaan sunuun amanama kumaandar akkam jettan. Mormiidhaa miti bar kumaandar kun seera biyyattiin ittiin bultu. Koy kumaandar amma waliin mormiidha. Amma isinummaan ministeera tokko gara ministeera biraa onu jijjiirtani nama bakka buuftaniiti miti. In buuftanii mi? Kan buusuuf hin jira. Kan hin buufnes jira. Bakka Aga immoo nama bakka buuftanii nu halaafitan akka nu fiddaniin ministeera biran akka ministeeraatitti ministeera caalaa eeggamuu qaba namichi kun. Indagana akkamitti nama bakka osoo hin buufne akkamitti baanu hin jettan. Eenyu haa eegu namicha kana? Ajajni seera qaba kumaandar. Yoo isin seeraan nu ajajjan seeraan hin fudhanna. Bakka amma isin halkan kanaan baa halkan kana lubbuu namaa hin nuggannee baana. Dura lubbuu namaa kana eegatanii nu ramaddanii waggaa tokkoof kaas ture. Eenyu teega halaafinna ta'e nu fudhata halkan kanaanu. Nu fudhata. Akkami fudhattan isin eenyu fudhata nu osoo hin taane qaamni nama fudhatuu sun beekamuu qaba. Amma kun bar dubbii dhugaa irra wal mormaa irraa kumaandar nuti fudhataa osoo hin taane Jechuun baasii hin jennee miti. eenyutu bakka bu'aa jennee baramma ba'a dhabuu osoo hin taane VIP'n tokkoof security'n biraa jijjiiramu security'n biraa bakka bu'eeti. Dhimma keetii miti dhimma kiyyaa miti. Akkoo qaama mootummaatu dhimma. Dhimma keenyaati. Dhimma mootummaati. Maal jechuudha? Kun kumaandar yaani osoo kaddu'e boolla ol baheetii alaafinna tan akka kenname kana seera mootummaa cabsuuf illee mitan. Seera mootummaa ni hordofanii kabajas. Qajeelchi keessanis nu fudhas ni hordofas. Security maan tokko VIP tokko ba'u bakka buusee deema malee akkamitti bakka duwwaa halkan kanaan bineensa jedhan nama gatanii deemuun maali? Ani moo bineensa jedhan nama gatee hin bahu hin du'a malee asitti. Bineensa jedhan nama gatee hin bahu. Ajaja seeraan na dhufeen fudhaan ajaja oomin fudhu ajaja karaa seeraatiin ni fudha har'a dhiisii borus. Ashi. Kan caalaa wal kadhachuun hin jiru. Ittimnee baay'ee. Ambee jedhee kumaandar na kadhadhaadhaan jiru beekan ammallee. Kun seeraan haa deemnu akkuma tanaan dura dalagaa turtanii naa dalagaa olfaa naa dalagnu ammas. Maal jenne? Kobba'ee hin jenne malee maal hin jenne? Kobba'ee eenyuun bakka buusee ba'a? Egaa amma halkan barii keessaa sa'aatii 11 walakkaa jirra. Egaa amma kan argamnu immoo mana jireenyaa Jawar Muhammad fuulduratti argamna. Qeerroon hedduu asitti argamtanii jirtanii maaltu garana sitti deemni rakkan keessatti argama kana? Tole galatooma akkuma beekamu wanti gara nuu fide yaalii fi doorsisa adda addaa mana jireenyaa Jawar Muhammad fi eegdota Jawar Muhammad akka osoo hayyama seeraa malee akka bahan qaamaa fi bilbilaan doorsisa adda addaa akka gaggeeffamaa ture karaa sooshaal miidiyaanis ta'e qaamaanis mirkaneeffachuu dandeenyeerra. Kanumarraa kaanee halkan keessa naannoo sa'a 9tti iddoo jirru kaanee qeerroon bakka adda addaatii wal gurmeessuudhaan naannoo mana jireenyaa Jawar Muhammad kanatti marsee akka akkuma argaa jirtan asitti argama jechuudha. Egaa amma bariidhaa galgalas namni qeerroo hedduudha kan asitti argamu. Wanti kun sirriidha jettee addaata akka qeerroo tokkotti. Tokkoffaa wanti kun kallattii lamaan sirrii ta'uu dhabuusaa ifaanifattu waan beekamu. Tokkoffaan seeraan ala osoo ajajaa mana murtii malee seeraan ala halkan doorsisanii mana jireenyaa namaa marsuun sirriidha miti. Lammaffaa akkuma walii galattu doorsisni nama kanarratti ta'u miidiyaa kanaa fi nama kanarratti ta'u doorsisa uummata guutuu sagalee sabaaf sablammoota cunqurfamtoota hundarratti ta'u waan ta'eef akkuma walii galaatti nageenya biyya kanaaf ta'e nageenya gaanfa Afrikaatiif sodaachisaa waan ta'eef mootummaas ta'e qaamni waan kana duuba jiru harka keessaa fudhachuu akka qaban dhaamuun barbaada. Egaa amma sa'aatii ammaa kana uummanni qeerroon magaalaa Finfinnees ta'e naannoo Finfinnee jechuudha. Oduu kana dhagee booddee bakka jireenyaa obbo Jawar Muhammaditti argamtanii jirtanii. Uummanni Oromoo hedduu immoo karaa Feesbuukidhaan oduu kana dhaga'een jedhee abdadha. Isaan immoo akka tasgabbaa'aniif ergaan isin argisan maal inni Oromoon immoo waan jalqabneef saniif immoo akka cimsinee galmaan geennuuf immoo maal gochuu qabna jetta?
Tole uummanni Oromoo bakka jirutti hamma ammaatti nagaha wanti haaraan ta'e hin jiru Jawaares hin qabamne akkuma asitti argamaa jiru kana qeerroo marsee eegaara garuu gara fuulduraatti waan ta'u hunda uummanni Oromoo bakka jiru dammaqinaan tokkummaadhaan waan jiru hunda hordofee yeroo barbaade. Hayyee sa'aatiitti dhageenya irraa kaanee sa'aatiitti doorsisaa fi akeeka kallattii maraanis immoo uummanni Oromoo gurrasaa gara mana jireenyaa fi nageenya Jawaar irratti kan inni xiyyeeffatee jiru dhimma nama dhuunfaa waan ta'eef utuu hin taane dhimma namni jaallatuu fi akka gurraa fi ija akka uummataa miidiyaa ta'u nama hundeessee hoogganaa jiru akkasumas immoo mootummaadha wajjiniin nama kallattii isaan qabsiisuudhaan gara uummataatti tajaajilaa bilbilaatii hin jiru Oromoo kan ta'es ta'e isaa wajjin gorfamaa kan ta'e marti isaa iyyuu dhufee bilbilee maalitti jirtu maaltu isin barbaachisaa asii maal gochuu qabna achi immoo isin dhaqqabaa jirra kan jedhudha kan sagaleen dhagahamaatii jiru akkuma argitanii qeerroon miira tasgabbii qabuun waldhageettiidhaan isa dursinee nu ofii keenya hin kennina jedheetidha kan inni hiriiree eegaatii jiru garuu haga yoonaa wanti jiru yoo jiraate sa'aatii Jawaar jedhame irraa kaasee oduun jiru dhugaa haa ta'u iyyuu malee oduun jiru dhugaa haa ta'u iyyuu malee inni hin qabaminiitidha kan inni jiru uummannis tasgabbiidhaan uummata dargaggoo as jiru kanatti qalbii isaa gatee qalbii uummanni as jiru kun yookiin dargaggoon as jiru kun kan Jawaar dursee of kennu waan ta'eef iyyuu isaan irratti miira tasgabbii qabuun imaanaa isaa yookiin immoo yaada isaa gatuu ni danda'a jedheetiin ani yaada kiyya dhaamsa akkumaan jechaati jiru isa wajjiniin jirra akkuma isin wajjiniin jirtanii isa wajjiniin taane baraaramiinsa balaa sarara gahuudhaaf jiru ni dandamachiisa. Egaa Jawaar nama tokko inni immoo uummata yookaan immoo qeerroof qarree kumaatamaan lakkaa'aman lakkoofsee jira namni nama du'uun isaan oolu nuti immoo boru bakka isaa buunee biyya keenya kana eeguudhaaf qeerroof qarree maal gochuu qabna jettee yaadda? Egaan Jawaariin dursa wanta nuti beekne hin jiru kaayyoo isaatii fi murannoo isaa beekumsaa fi dandeettii akkasumas immoo tarsiimoo inni qabsoo keessatti fayyadamudha kan nama hundaa wajjin wal isa barsiise utuu dandeettii hin qabaatu ta'eeti akka nama kamiiyyuu ganda isaa keessatti illee utuu hin beekamin hafa amma garuu sadarkaa biyyaarra darbee sadarkaa ardiilee fi kaatellee balaa isarra gahu hin feenu yoodhuma kan gahu ta'e iyyuu immoo akkuma goototni darban wareegamanii nuun firii isaa innis Jawaarumti mataan isaa iyyuu firii warra wareegamtoota kanaa ta'e wanti nuti hin taaneef hin jiraatu yookiin immoo wanti firii of haa eeggatu dhimma magaalaa Finfinnee jenna taanaan dhimma Oromiyaa jenna taanaan dhimma afaan Oromoo jenna taanaan dhimma nama Oromoo jaallatu jenna taanaan Oromoon kamiyyuu waan isaa irratti nama hin dhiisu waan ta'eef iyyuu murtii gowwaa Egaa bona inni biraa immoo maal inni site egaa nuti uummanni Oromoo calluma jennee Finfinneen kan keenya jenna malee osoo sabni nafxanyaa tokko akkas ta'e irra ta'eeti hundi isaanii bakka isaanii yaa'anii ba'an hin beekne miti qeerroon magaalaa kana keessa jiru uummanni Oromoo immoo Finfinneen kinkiyya jechuurraa magaalatti keessa galeetiin abbaa biyyummaa isaallee kan mul'isu guyyaa kana nama fayyada beektee abbaa biyyaa ta'uun gama kanaan maal gochuu qabna jettee yaadda? Amma walumaa gala isaa jarrittiin kan firaaf eeleen naamne ormaaf eegeedhaaf akka jedhan sana murtoowwan baay'ee isaa argineerra murtoo saba fayyadu wanta sabitti gammadu miidiyaaleen fi namoonni fi sagantaawwan sadarkaa federaalaatti labsamaniiti adeeman akka hanqatan ta'aniiti jiru. Kanaaf wanti naaf hin gallee fi uummata hunda burjaajessaa jiru uummata hundaaf galaati hin jiru kallattiitti mootummaan deemaatii jirudha. Kallattiitti koree jiraawwachiiftuun biyyittii kana qaamoleen mootummaa itti biyya kana oofaa jiranidha. Maal yaadaniitudha? Maanni wanta akkasii akka inni wanta gaarii hin taane hundumti keenya iyyuu ni beekna. Dhimma abbaa biyyummaa kan magaalaa Finfinnee kanas yoo ta'e duraan akka itti dhabame ni beekama. Akka itti fidamu sanas irrattis hojjechuu utuu danda'anii uummanni hundumtuu imaanaa isaanitti kenneetii utuu jiru qaamni mootummaa poolisii tumuurraa poolisii saba fayyaduuf baasuu dhiisuurraa gara murtoo saba muufachiisuu dubbii nama muufachiisuu kan haamilee namaa tuqu kan eenyummaa sabaa xureessuu dubbachuu fi gochuurraa duubatti jedhaati hin jiru waan ta'eef iyyuu waanota akkasiirraa of qusachuu murtoon fedhii uummataa ilaalcha keessa hin galfamne ni ta'a taanaan gara isa boqonnaa haaraatti kan ce'amu ta'a jechuudha. Hayyee galatoon. Isaa qoy. Walakkaarra jirra. Egaa akkuma beekamu sooshaal miidiyaadhaanis ta'ee gamoota garaagaraatiin
Jawar irratti wantoonni adda addaa raawwatamuu isaanii dhageettaniiti qeerroon garaagaraa kanasitti argamtanii miira akkamii keessa jirtanii maal sitti dhagame kun ta'uu isaatiin? Kun ta'uu isaatiin baay'ee na gaddisiisa maaliif haalli adeemsa biyya kanaa yeroo gara yerootti baay'ee wal faaleetiin jira kallattii namni tokko fuuldurri biyya kanaa kana jedheeti murteessuu hin dandeenye irra gaheetiin jira kun immoo adeemsa tarsiimoo imaammanni biyyattiin tun ittiin durfamaatiin jirtu ifa galeessa kan hin taane ta'uu irraayi yeroo akkana amma asitti argamnee jirru kun immoo yeroo itti Oromoon kamuyyuu tokko ta'eetiin adeemsa isaa bareechifatee dursaa isaa itti eeggachuu qabudha kana jechuun immoo haala tarsiimoo yookaan imammata ittiin kanaan dura adeemaatiin ture san wal dhageeffatee wal hubateetiin wal danda'eetiin adeemuu qaba asittis kan argamneef qeerroon magaalaa Finfinnee fi naannawa ishee jiru hundi tarsiimoo imammata ittiin duraan Jawar nu dursaa tureen wal dhageeffannee naannoo kanatti argamneetiin jira. Taatee guyyaa kanarraa uummanni Oromoo maal barataa gara fuulduraatti maal gochuu qaba jettee yaadda? Uummanni Oromoo taatee guyyaa har'aa kanarraa wanti inni barachuu qabu keessaa tokko ija kan kee eeggachuu kan qabu si'i ija kan kee eeggadhu namni siif eegu hin jiru bakka kamittuyyuu of ta'ii dhaabbadhu stand by ta'ii dhaabbadhu namni biraa kan dhufeetiin siif birmatu hin jiru kan keetis yoo ta'e har'a alagoomeetiin jira namni siif ta'u hin jiru of ta'i borus kan siif ta'u ilma keetii ilma kan kee duuka bu'iitiin dhaabbadhu dhaabbileen Oromoodhaaf dhaabbanne jettan hundi keessan har'a nu cinaa yoo dhaabbatan qeerroo cinaa yoo dhaabbatan Jawar cinaa yoo dhaabbatan egereen keessan kan boruus itti fufata Oromoon ala eessa sin geettan eessa sin tarkaanfattan ce'umsi keessan nu waliin yoo ceetan qeerroo waliin yoo ceetan nama keessan kan isin hoggan kan tarsiimoo fi imaammata keessan isinii baasu yoo of harkatti qabataniitiin ceetan ce'umsa jettanii ummata biraallee ceesisuu dandeetta waan ta'eef. Galatoomii amma bariidha qeerroof qarreen kumaatamaan lakkaaman bakka iddoo jireenya isaatti argamtanii jirtanii ummanni Oromoo bal'aan immoo mana isaatti taa'eetiin feesbuukidhaanis ta'e gamoo danda'eena waa'ee kanaa odeeffannoo argachuudhaaf wantoota garaagaraa taasisaa jira isaan immoo akka tasgabbaa'aniif egaa nuti as jirra waan ta'eef waan ta'aa jiru argina waan ta'eef isaanis akka tasgabbaa'aniif tokkummaa isaanis akka cimsaniif ergaan qabdu maal inni dhumarratti? Ergaan an qabu kallattii sooshaal miidiyaa garaagaraatiin odeeffannoowwan tamsa'an hedduutu jiru. Isaan san namoonni as jiran hundi odeeffannoo kana itti dhiyeenyaan hordofanii isiniin gaan waan ta'eef isin hin burjaajayina qaama beekamaa odeeffannoon isaa beekamaa ta'e qabatamaa ta'e irraa odeeffannoo argachuu qabdan malee odeeffannoo Facebook yookaan sooshaal miidiyaa garaagaraa irra jiru tamsa'e fudhattaniitiin hin deemina ammaaf nagahaa jirra haala jiru hunda akkaataa itti deemamu hunda kan asii walii ifa goonu waan ta'eef kallattii hundaanuu of eeggaadhaa kan dhaamu isa kanaa. Shamarran keessa nagila. Isi tuna sentra. Isi nagila. Isi dubbisee kama dubbisee la. Isi turre oli deebinas. Hello. Amma baay'ee galatoomii egaa amma barii keessa sa'aatii 11 walakkaarra jira qarree fi qeerroon magaalaa Finfinnees ta'ee naannoo Finfinnee egaa sooshaal miidiyaa irratti oduu kana dhageetii iddoo bakka jireenya Jawar Muhammaditti argamtanii jirtanii gaaf dura dhageeftu maal dhagaamee miira akkamii keessa jirta sa'aatii ammaa kanarra? Yeroo awwaala dhageenyu wallahi gadda guddaa handhuura Finfinnee keenya biyya abbaa keenyaa keessatti gochi kun gochi mootummaa keenya obbo Jawar Muhammad ija keenya qabsoo abbaa qabsoo keenya ija keenya irratti gochi godhame kun gocha haalaan sagalee kee qabdi qisho gocha haalaan nama gaddisiisuu fi baay'ee namatti dhagahamudha gochi kun immoo gocha Oromoo lafarra jiru qofa osoo hin taane Oromoo ganaa hin dhalatin ka garaa keessa jirullee gocha ilaallatu qabudha gocha kana dammoo warreen dalagan warreen ilaalcha gadhee ilaalcha xixiqqoo ilaalcha duubatti hafaa warreen qabanidha gochi kun immoo gocha kanneen akka oppidiyoo dudullootaa jechuudha warreen gocha kana dalagan har'as hin taaneef yaaliin isaanii boris hin ta'uuf iftaan illee hin ta'uuf jechuudha Oromoon galaana bakka jiru Oromoon afaan tokko tahee galaana afaan tokko tahee duruu afaan tokko bakka jiru walitti yaa'ee itti deemuu qaba qabsoon kun jechuudha haala kana wanti kun yoo ka itti fufu taate Oromoon bakka jiru tokkummaadhaan itti fufuu qaba qabsoo kana galmaan gahuu qabaan jedha. Egaa nuti amma sa'aatii ammaa kana bakka iddoo jireenya Jawar Muhammaditti argamnee jirra. Sabni bal'aan immoo mana isaatti taa'ee karaa moobaayiliitis ta'ee feesbuukidhaan sooshaal miidiyaa garaagaraatiin namoonni odeeffannoo argachaa jiranii isaan immoo akka tasgabbaa'aniif as hin jiran waan ta'eef waan as jiru nama ja'a argetu beeka waan ta'eef
isaanis akka tasgabbaa'aniif Oromoonis immoo gara fuulduraatti gaafiin gaafachaa jiru akka galmaan gaatuuf tokkummaa gama cimsutummaa gochi qabeenya dhuma irratti deefinaa Oromoo waan gochuu qabu bakka jiru hundaa amma tasgabbiidhaan waan jiru miidiyaa irraa dhugaa jiru laaleetini wanti dhufu takka illee hin jiru qaras hin taaneef amma illee hin ta'uuf waan ta'eef tasgabbiidhaan wal dhageeffattee deemuu qaban jedha. Ayyee galatoon Hayyeeffadha. Godumee hoo? Batta si vede completamente. Istintire, achuma irraa Qeerroo jirtu. Jirra. Qeerroo jirtu. Jirra. Qeerroo jirtu. Jirra. Ijoollee Jawaar jirtu. Jirra.